ክትከታተሉና ንዕድም። Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Biyyoowwan nageenyi badhaadha dhaggeeffattoota BBC Afaan Oromoo sagantaan keenya jimaata am jalqaba. Qophii teentaarraa keessatti naannoo jiranitti dhaddachi yeroo hundaa'uuf obbo Jawarfaan gaafatan oolmaa dhaddacharraa isaan beeksifne. Dhimmi Tigraay irratti jaarsummaa yeroo isa dabree jedhu mootummaan Itoophiyaa. Mootummaan kun isaan wanta akkasii yaaluu hin danda'u. Kun yeroon isaa dabreera. Kana dura wanta kan baay'ee yaalamee ture baay'ee mootummaan yeroo baay'ee. Waggaa tokko eegii badhaasa Noobeelii mo'atan Itoophiyaan maaliif waraan kee jirti? The federal administration is the lawful authority. Mootummaan federaalaa biyyattii geggeessuufis ta'ee biyyattii keessa waraana bobbaasuuf mirga seeraa qaba. TPLF garuu. Oduu gaggabaaboo addunyaallee isan beeksifna. Aneen asli galgalooti nu waliin tura. Hoogganooti fiixee waraana torba ka TPLF waliin buufata ajaj waraanaa Tigraay jiru hadhee jedhanii shakkamam arma murtii Finfinnee dhiyaatan. Ministeerri muummee Abiy Ahmad qondaaltota olaanoo gamtaa Afrikaa sadii jaarsumaaf Finfinnee galan wal argee waan deemaa jiru beeksise. Qondaaltoti tun hoogganooti TPLF akka waliin argin yookiin Tigraay akka hin ejjenne duraanuu ministeerri muummee seeratti. Zalaalem Taadhessaattu nutti hima. Durataa gamtaa Afrikaa kan ta'an pirezidaantiin Afrikaa Kibbaa Siiriil Raamaafoosaan namoota sadii filuun gara magaalaa Finfinneetti erganiiru. Pirezidaantii duraanii Laayibeeriyaa Elen Joonsin Saarleef, kan Moozaambiik duraanii Jo'aakim Chiisaanoo fi ergaa pirezidaantii Raamaafoosaa kan fudhatanii dhiyaatan Gaalemaa Mootolaanteedha. Dubbii himaa ministeera dhimma alaa Itoophiyaa Ambaasaddar Diinaa Muftii waan ergamootni addaa gamtaa Afrikaa kunneen ministeera muummee Abiy Ahimad waliin mari'atan gaafadheera. Muummichi ministeeraa wanni isaan itti himanii ture. Wanti amma deemaa jiru kun biyyattitti haala seera kabachiisuu waanta ta'uu isaa. Seera kabachiisuudhaaf wanni hojjetamu immoo dhimma biyyattii qofa akka ta'e. Soo kana yeroo gabaabaa keessatti bakka mirgi namaa miidhamini seera qofa kabachiifnee warra seeraan barbaadaman gara seeraatti dhiyeessuudhaaf hojiin xumuramaa akka jirutti ibsanii. Soo kana jechuun. Gara biraatiin immoo wanta ta'aa jiru irratti akka Afrikaatti akka warra Afrikaa kana dura bulchaa tureettis kan sarmii argisiisuu isaanii baay'ee dinqisiifatanii garuu haa ta'u malee wanti kun amma mootummaan dhimma keessaa waa'ee ta'e yeroo gabaabaa keessatti akka xumuramu bakka mirgi ilma namaa kabajametti bakka uummanni miidhaminitti waligaloodhaan xumuran jechuudha. Kana booddee mariin gaggeessan hin jiraatu jechuudha dhimma kanarratti gama jaarsummaatiin. Wanta jiru haala arganii jiru, wanta deemaa jiru hubatanii jiru, wanti deemaa jiru seera biyyattiitti olaantummaa seera kabachiisuuf ta'uu isaa hubatanii jiru. Soo kana ibsa muummicha ministeera irraa argatan booda achuma irratti wal galateeffatanii addaan deeman jechuudha. Gama TPLF'n jaarsummaaf nama bakka buusaniiru oduun jedhu ni jira. Quba qabaa mootummaan keessan. Amma haala kabachiisuu irratti kana marii keessa wanni seenamu hin jiru. Wanni isaan wanta akkasii yaaluu hin danda'u. Kun yeroon isaa dabreera. Kana dura wanta kan baay'ee yaalamee ture. Jaarsummaan yeroo baay'ee hojjetamaa ture sun bira dabreeraadha. Waraanni naannoo Tigraayitti mootummaan opereeshinii seera kabachiisuu gaggeessa jedhee kun torban sadiif gaggeeffamaa jira. Kan xumuraa magaalaa Maqalee irratti ta'aa jedhama. Haga ammaa naannichaa odeeffannoo jiru argachuun ulfaataa ta'us jiraattotni magaalattii yaaddoo guddaa keessa akka jiran ni himama. Doonaald Tiraamp yoo Joo Baayideniin injifatee jedhanii mirkaneessan Waayit Haawus keessa ba'aa jedhe. Eegii filannoo 3-3 jigee Doonaald Tiraamp har'a gaaffii gaazexeessitoota akka deebisaa ture dorgommiin tun dhumuuf fagoo jirtii jedhe. Agammaa akka jigee amanuu dide. Eejensiin soorataa dhaabbata mootummaa gamtoomanii nam 1,500,000 kibba Madagaaskaa sababa oola waggaa 3 deemaa jiruutiif beeltii harka qabdii jedhe. Barbaada nyaatatiif namni hedduun meeshaa keessa gurgurachuu jiraa jedhan. Ijoolleen hedduun abbootii isaanii gargaaruuf man barnootaa keessa yaate. Lakkoofsi nam kooronaavaayirasii qabu Keeniyaa keessatti waan darameef am namni jilfuudha irraa dhiyaachuu danda'u 50 qofaa jedhu mootummaan. Seera haares kan jalaatti bakka awwaalatti nyaati akka hin dhaabamnee fi namni awwaal dhufuu danda'u dhibbu qofaa ta'uu beeksisan. Mana amantaallee sa'aatii tokko malee akka keessatti hin turre seerri ba'e. Poolisii Afrikaa Kibbaa nam tokko kan ijjeecha haadha warra isaatiif ijoollee isaa shaniin shakkamam hidhe. Qotoo bakki inni itti ijjeese argamteen haadha warraatiif daa'im jijaatiif ijoollee afran ganda 10 jala ijjeesee jedhan. Isaa bi Zimbabweetti baqachuu jiru ed qaban. Nam jaaf daaktaroota hedduu nam balaan miidhamirraa qaam keessa guurratee jedhamee Chaayinaatti hidhame. Jari kun maatii warra du'ee sobee kaleef tiru nam 11 hospitaala keessa guurratee jedhan. Humni waraan federaalaa Maqalee marsuun tarkaanfiin xumuraa fudhatamaa jiru himamee jira. Hawaasi addunyaa rakkoon deeggarsa namooma hamaan uumamuu danda'a jedhee yaada qaban himaa jiran. Waraanni torbaan 3 deemaa jiru kanaan namni dhibbaan lakkaa'ama ajjeefame, namni 40,000 olii bisuudhanii baqate. Ministeerri muummee Abiy bitokkummeessuu fi akka hojjetaa jiru himee ture. Ammoo waggaa tokko eegee badhaasa Noobeelii mo'atee Itoophiyaa waraan keessa galte. Kun maaliif ta'uu danda'e ka jedhu qopheessa sagantaa HardTalk Steven Saka abbaa alangaa waliigala Itoophiyaa Geediyoon Ximootis waliin turtii taasise. Zalaalam Taadessaatti Kayitaanuu nu qopheesse. Waraanni mootummaa federaalaa fi humnoota TPLF gidduutti gaggeeffamaa jiru kunoo erga jalqabee torban 3 guutee jira. Mootummaan federaalaa waraana kanatti kan gale waraanni ajaja kaabaa jiru na jala haleelameera jechuuni. Kanaaf opereeshinii seera kabachiisuuti gaggeessaa kan jiru jechuun hima. Abbaan alangaa waliigalaa federaalaa Dr. Geediyoon Ximootewoos gaaffiif deebii BBC sagantaa Hard Talk irratti gaazexeessaa Steven Saakar waliin taasisan irratti TPLF humna waraanaa kaaba jiru haleeluun meeshaalee waraanaa gurguddoo achi jiran fudhachuuf waan yaalaniif mootummaan dirqamee waraanatti galee jedhan. Yeroo humni waraanaa mootummaa federaalaa Maqaleetti marsuun himame dubbii himaan humna waraanaa mootummaa federaalaa ergaa jiraattota Maqaleef dabarsaniin asitti araarri ta'u hin jiru jedhanii ture. Dr. Geediyoon dhimma kanarratti maal jechuu barbaadaniiti jedhamanii gaafatamuun. That quote was of a colonel in the army. Dubbiin kun kan koloneela waraanaa dirree waraanaa irra jiruuti. Dubbii himaa waraanaa waan ta'eef imaammata waraanaa dubbate. Kan inni jedhes hidhattoonni TPLF akka harka kennataniif waamicha taasisuu isaati. Dabalataan jiraattonni akka hiikkataniif naannoo haleellaa waraanaa irraa akka of eeggataniif waan dubbatanidha. Obvious military targets like military installations. Dhaabbata mootummoota gamtoomanitti koomishinarri mirga namoomaa Miisheel Baachelee haleellaan gama lamaan ta'uuf jiru yaaddessaadha. Kanaaf yakki waraanaa raawwachuu mala jedhanii ture. Yoo kun raawwate maal gootu gaaffii jedhu Dr. Geediyoon gaafatamanii. The federal administration is the lawful authority. Mootummaan federaalaa biyyattii geggeessuufis ta'e biyyattii keessa waraana bobbaasuuf mirga seeraa qaba. TPLF garuu humna waraanaa ijaaruun humna ittisaa haleeluuf mirga seeraa hin qabu. Gocha isaanii kanatu mootummaan humna fayyadamee akka seera kabachiisuuf dirqamsiise. Kanaaf mootummaan waan akkasii akka hin uumamneef karaa nagaa waamicha gochaa ture. Jaarrolee biyyaas ergaa ture. Garuu kana hundaa ni kuffisan. Kanaaf ammoo mirga seera kabachiisuu qaba. From the design or intention of the federal government. Waraanni kun miidhaa guddaa kana caalu fiduu waan danda'uuf furmaata araaraa fiduuf qophii qabdu isa jedhuufis. If an attack was committed against an army base in any federal country. Biyya kamittuu haleellaan humna waraanaa irratti raawwatee meeshaan waraanaa ciccimoon yoo jalaa fudhatame deebiin isaa kanarraa addan ta'u. Magaalota uummata baay'ee qaban irratti haleellaa rooketii gochuun uummata sodaachisuun mootummaa biyyaalessaa sodaachisuun raawwateera. Kana irratti sarara diimaa darbuun humni waraanaa haleelameera. Kanaaf seera kabachiisuu qabna. Waan akkasii qaama raawwate waliin mariif taa'uun ergaa hamaa qaba. Paartiin kamiyyuu gocha akkasii yoo raawwate waltajjii idil addunyaa fi carraa marii kan argatu ta'ee aadaa jeequmsaaf kakaasuuf beekamtii kennuu jechuudha. And perpetuating a culture of impunity. UN akka jedhetti Tigraay keessatti hanqinni maallaqaa uumamaa waan jiruuf jiraattotni waan nyaatan bitachuuf rakkachaa jiru. Boba'aan dhumaa jira. Uummatni 600,000 tahan deeggarsa nyaataan jiraataa turan hin arganne. Kanaaf waraana kana keessatti uummatni hammam ta'utu beelaaf saaxilamuu danda'a yookaan du'uu danda'a kan jedhuuf Dr. Geediyoon koomishiniin qophii sodaa balaa biyyaalessaa koree kana qoratee dhiyeessu garasitti ergee jira. Haga ammaatti kaampiiwwan 4 ta'an qophaa'aniiru. Dhaabbileen mootummaaf kaan deeggarsa kennaa jiru jedhan. Gama biraan koomishiniin mirga namoomaa UN hidhaa ajjechaa fi qoollifannaan saba Tigree irratti xiyyeeffatu gabaafamaa jira jechuun himeera. Kanaaf waraana kana keessa dhimmi sabummaa ni jira jettanii amantu. Gaaffii jedhus Dr. Geediyoon sagantaa kanarratti gaafatamaniiru. You have to understand that the TPLF is an ethnic party. TPLF paartii saba tokko irraa bu'uureffamedha. Hoggansi miseensonnii fi deeggartoonni isaa guutuun saba tokko irraati. Paartichi yeroo yakka tokko raawwatu akka carraa tahee opereeshiniin seera kabachiisu qabiyyee kana fakkaachuu mala. Garuu kaayyoo mootummaa federaalaa miti. Haala uumama paartichaati malee. Sodaa hawaasni addunyaa yakki waraanaa raawwachuu danda'a. Jedhuuf irra deddeebiin mootummaan lammiilee nagaaf akka of eeggannoo cimaa taasisu ibsaa turre. Waraanni yeroo Maqalee gahu mootummaan akka miidhaan dhaqqabuu malu xiqqaatuuf guyyaa 3 kenneera. Kunis miidhaa isaa xiqqeessuuf kanneen keessaa bahuu barbaadan akka bahaniif carraa kennuuf ture. Will be able to minimize damage to civilians. Ministeerri muummee Abiy badhaasa Noobeelii nagaa injifatanis waan akkasii gaafa uumamu ajaja humna waraanaa waliigala ta'uu isaaniitu hafa miti kan jedhan Dr. Geediyoon, yeroo waan akkasii uumamu dirqama seera kabachiisuu qabus jechuun himani. Jawaar Mohaammeediif Baqqala Garbaan naannoo itti jiraatanitti dhaddachi akka hundaa'uuf gaafatan. Himata abbaan alangaa Jawaar Mohaammeediif nam 24 irratti hundeesse ilaalchisee arbi lamii qabamuullee Jawaar Mohaammed, Baqqala Garbaa, Hamza Booranaaf Shamsudiin Xahaan dhaddachi irratti hin argamne. Dhaddachi deddeebiin hafuun isaanii ni yaadatama. Akka warri jedhuutti sabab sodaa nageenya isaaniitiif yaaddoo biyyaa akka qaban. Waayilii Habtaamuu Xibaabuu kan dhaddachi irratti argame oolmaa dhaddachaa gaafadhe ture. Habtaamu, oolmaan dhaddacharraa maal fakkaata? Jawaar faan man murtiitti hin argamne? Baay'ee galatoomii, Aslii. Mana murtii olaanaa federaalaatti dhaddachi ramaddii Lidataa guyyaa irraa galmee himataa obbo Jawaar Mohaammed faa namoota 24 ilaaleeti kan jiru. Haa ta'u malee, akkuma ati jette, obbo Jawaar Mohaammed, obbo Baqqalaa Garbaa, obbo Hamza Adaanii fi obbo Shamsaddiin Xahaa dhaddacha har'aa irratti hin argamne. Abbootiin seeraa obbo Jawaar Mohaammed fi obbo Baqqalaa Garbaan iyyata dhiyeeffachuu isaanii dhaddacha irratti dubbatanii jiru. Obbo Jawaar Mohaammed fi obbo Baqqalaa Garbaan haala yeroo amma biyyattii keessa jiru, akkasumas gahee siyaasaa nuti biyyattii keessa qabnu keessatti qabnuu fi akkasumas olola gama miidiyaatiin nurratti deemaa ture wajjin wal qabatee dhaddacha irratti argamuudhaaf nu yaaddeessa, nageenya keenyaaf yaaddoo nutti ta'eera jechuudhaan dhaddacha har'aa irratti argamuu akka hin dandeenye mana murtiitti iyyachuu isaanii abbootiin seeraa dhaddacha har'aa irra turan himaniiti kan jiranii. Kana malees, obbo Jawaar Mohaammadii fi obbo Baqqalaa Garbaan dhaddachi yeroo naannoo nu itti jirrutti nuuf yaa hundaa'u jechuudhaan mana murtichaa gaafataniiti kan jirani. Abbootiin seeraas immoo dhimmicha hooggansa olaanaa mana murtichaatti dhiyeessuudhaan murteen akka irratti kennamu himaniiti kan isaan jirani. Galma isaanii irratti maanta jedhamu? Abukaatoof abbaan alangee faan maal jedhan? Eeyyen, Asli, manni murtichaa har'atti beellama qabatee kan ture ittisa himataa himatamtoonni yookaan immoo abukaatoowwan isaanii dhiyeessan irratti abbaan alangaa deebii yoo qabaate guyyaa har'aatti akka dhiyeessu ture. Haaluma kanaan abbaan alangaa ittisa himataa abukaatoowwan himatamtootaa dhiyeessan irratti deebii qabu har'a mana murtichaatti kenneeti kan jiru. Gama biraatiin immoo galmee obbo Jawaar Mohaammed faa keessatti kan himatamanii fi yeroo ammaa kana biyyoota garaagaraatti kan jiran obbo Dajanee Guutamaa, Dooktar Biraana Masqal Abbabaa, akkasumas immoo obbo Tsaggaayee Aarsaa waamichi gaazexaa taasifamee fi gaazexaadhaan illee argamuu waan hin dandeenyeef, abbaan abbootiin alangaa guyyaa irraa dhaddacha irra turan himanni isaanii yookaan immoo dhimmi isaanii iddoo isaan hin jirretti akka laallamuuf mana murtichaa gaafatee ture. Abbootiin seeraas dhimmi isaanii iddoo isaan hin jirretti akka laallamu ajaja kennaniiti kan isaan jiranii. Gama biraatiin immoo, Asli, beellama darbeerratti keessattuu obbo Baqqalaa Garbaa fi obbo Jawaar Mohaammed abbaan alangaa waliigalaa Dr. Gideon Ximootiyoos jechuudha ibsa waajjira ministeera muummeetti miidiyaalee afaan biyya alaatiin hojjetaniin hojjetaniif kennaniin maqaa nu balleessanii jiru, keessattuu abbaan alangaa waliigalaa haala nuti ofirraa ittisuu hin dandeenyeen miidiyaalee biyya alaatiif ibsa kennaniiru, kunis immoo bilisummaa abbaa alangaa gaafii keessa kan galchuudha. Abbaan alangaa waliigalaa dhufanii mana murtii kanatti gaafatamuu qabu, hojiirras gaggeeffamuu qabu jechuudhaan dubbataniiti kan isaan turanii. Manni murtichaas abbaan alangaa waliigalaa deebii akka laatu beellama darbe irratti ajaja kennee ture. Guyyaa har'aas abbootiin alangaa dhaddacha irratti argaman deebii barreeffamaa jechuudha fuula 3 qabu mana murtichaatti dhiyeessaniiti kan jirani. Haa ta'u malee, abukaatoowwan himatamtoota akkasumas himatamtoota keessaa tokko kan ta'an obbo Dajanee Xaafaan deebii barreeffamaa abbootiin alangaa guyyaa har'aa dhiyeessan mormaniiti kan isaan jiranii. Nuti kan jenne waajjira abbaa alangaa osoo hin taane abbaan alangaa waliigalaa mataa isaaniitiin deebii kennuu qabu jechuudhaan dhaddacha irratti mormaniiti kan jiranii. Galatoom, Habtaamu. Galatoom atillee, Asli. Dhaggeeffattoota keenya, sagantaan keenya jimaata aganumaa waan torban kan guutuu nu eddanii nu hordoftaniif galatooma isaniin jedha. Oduu dabalataa website keenya BBC News Afaan Oromoo irra dubbisa. Qopheessan sagantaa kanaa Zalaalem Taadessaa, keessaniif dhiyeessaan Asli Galgalooti. Ag torbaan dhufu saatti akkana nagaa waaqa kee bulaa, oraa bulaa, deebanaa hangafamaan dhan bula.